Jaarraan dhawee sodaachise wayita dargii ceesa kute jaarsi ka'ee hurgufate biyyoota ambaa iyyate. Raashiyaarraa meeshaa harkate Somaaliyaan injifate Ziyaad Barree ceesa kute. Somaalee yoo injifates tan jaarraadhaa itti fufte daggala Oromiyaadha qubsuma isaatiif filate. Baala mukaatiin dahate diina dhawee ciisa kute guysu malee yoom baqate. Waraanni isaa irra caalaan yoo yaadattan sheekkan turan jaarraa jalatti hiriiranii aduwwii mormarraa jiran. Hadiisaa fi Qur'aanarraa haqaaf falmachuu baratan du'a sodaatanii yoomu aduwwiif hin jilbeeffatan. Du'a sodaatanii yoomu aduwwiif hin jilbeeffatan. Halkan teephaa deeysa ja'an namni guyyaa bofa arke. Maqaa jaarraadhaatiin dargin ulamaa'ii bikka dhorke. Sheekan shakkee hedduu rakkee badii malee dhatti yakkee. Rabbi malee rakkoo isaanii kan hin beekneef namni tokko Oromiyaa bilisoomsuuf diinaan lolan obsaa rakkoo. Yeroo qaroomni ammayyaa bal'atee hin jirre keessa lolee lolchiisee duwwe ture onnee si roraasaa. Yaa onnee isaa tan kaleessa arrabotaan jirtu eessa. Osoo akkanaan jiranii warri dharaa wal jaaranii qabsoo haqaa kan carsanii qabsoo garaa magarsanii. Jaarraa dharaa gurteessanii biyya isaarraa fageessanii. Oduu dharaa tamsaasanii seenaa jaarraa xureessanii. Jaalala isaa balleessanii jibbansa isaa facaasanii. Afran qallootti kaasanii jaarraa biyyaa fageessanii. Seenaa isaa ajeessanii. Way hin jirree facaasanii hin garree nuu magarsanii dhaara dhugaa fakkeessanii haga biyyaa fageessanii shiira nu hojjechiisanii keenya garaa madeessanii keenya garaa madeessanii. Lammii isaatiin azaate jaarraan firraa biyyaa bahe bahar cehee Yaman gahe eega cubbuun dhugaa mohee. Bilisummaadhaaf dharree turrus numaan harka jee. Osoo yaaduu guyyaan ga'e haaliqa isaatiin wal gahe. Goonni duus badeen badu seenaa isaaniitu jira. Seenaa gootan keenya himuuf teenya wal duubaa fi duraan. Har'a abbaa qabsoo teenya jaarraa wajjin mee wal baraa.